Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ashama harka kan ol jirtanii jaallattoota hojjettoota Oromoo kan YouTube birrii diimaan kushoo hordoftan bam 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 bum ilaali. Akkam jirtu nagaa keessanii akka nagaa fayyaa taatan abdii isin irraa qabna gaa'es wallaahi har'a qophii ajaa'ibaan isinii qabadhee dhufe natu isinii qabatee dhufe innis obsichoon keessan baay'ee beeloftee suusiin marqaatu qabee jira jechuudha. Kan marqu immoo eenyu isinitti fakkaannan juu ilaala abbaate. Come on. Come on. Come on. Yeah, come on. Amma reefuu hirribaa kaa'amee hedduu beelofnee jirra hedduu na hawwisiisee jira inshaallah. Wallaahi. Meesti maaltu sitti dhaga'ama? Ani amma fakkeenyaaf riidiin kun akkana ilaalan jechaadha. Baala mooyaan fakkaatu yookaan immoo maali mooyama jedhama mire. Mooyaa harkaa kana waan qabu itti fakkaatu isinii galee namtichi kun jechaadha. Unkaan marqaa miti jechaadha. Wanti inni hin hojjenne hin jiru gaa'is wallaahi. Saniifiyyoo jechaadha. Waan isinitti obseen immoo marquma keenya nyaachuu jaalattee baay'isa wayi. Marqa nama biraa nyaatu. Marqaan jaalladhu ani yeroo kaani. Marqa wayita marqa wayita nyaatti. Amma marqa marqii jetteetiin hin jirti isinii galee erga wanni tare tare xawwalaa takka amma deebisaarti. Ani erga akkana ta'e mee viidiyoo maaliif waraabne iyyuu asumarraa. Barumsa ta'u. Mee riidiin kana mee waa hojjeta. Anaa hojjetu hin argine takkaatu. Anaa waa marqu hin argine. Baay'ee zawii naa hojjeta isumatu naa Faa hojjeta. faa faa godheetiin amma chaawwata jala kaawwachaadha. Hin argitan bakka. Isumatu naa hojjetaara yeroo nama dadhabee jiru kanatti alhamdulillah rabbil alamin kan naa hojjetu isadha. Kanaafiyyuu gaa amma yeroo inni marqullee isin argisiisna. Erga inni marqee boodallee yeroo nyaata isaa piroopiira yookiin qammasee ilaalullee isinitti argisiisna. Amma kallattiidhumaan Karaa kushiinaa laaskeeraa peace. So, kushiinaa biyya dhufeetiin hin jira amma jechaadha. Waliigala mataa dubbii marqaa kana mee akkamitti barattee riidii kan jedhamullee gaaffii taasisanii gahe. Innaa awwaala irratti ammoo bishaantu dafa. Ani namni martuu teknikii garaagaraatiin hojjeta. Marqa dubartiin illee teknikii garaagaraatiin dhiirri illee teknikii garaagaraatiin hojjetti. Bishaan danfisaan bishaan keessa soogidda godhaa soogidda san egasii xiqquma laalee naan jechaadha soogiddi sun yaa maxanii isaa lallaala. Achi booda bishaan haatiin takka tokko eegeetiin jechaadha. Barcee kiyyatti naqee gaffa'uudha isiniin jedha. Achi booda gaffa'uun garuu siistemii barbaada isin galee gaffatti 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 itti gilbatti goota gilbatti goota. Itti akkamatti irraa ba'aa jechaadha walii galatti jechaadha. Akkaataan itti baradhe immoo kan dura dubbachuuf hiriyaa kiyya tokko wajjin galaa duraan. Na hiriyyaan kiyya kun beekanii baay'ee tokko hojjeta. Kan dhugaa isin jedha kan dhugaa waa hojjeta. Na guyyaa tokko eegasii marqa marqaa jedhe. Waan qal'annoo fakkaatee eegasii hiriyaa hojii mana keessa jira. Marqedheen kun ani maal yoo marqete nyaatu jedhan. Annaa marqedhee ol seene wallaahi daqiiqaa 5 moo meeqatti fidee nu fide. Ana amma daqiiqaa 5tti marqetee ani nyaadha dhe. Hin nyaadhu na jedhan akkuma isaa ta'een qammasu hin mi'aayu marqe namni biraa akkasitti hin mi'aawu. Kan akka uumaatti barattee na barsiistu malee jedhani. Annaa akkasitti inni na barsiisee jechaadha. Illee guyyaa seera marqee inni marqu fa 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 otoo wallaahi marqa dubartiin marqetee inni asii achi maal godhu kana irra godhee inni fidaa jechaadha. Waxaa himate illee eegasii teekniika saniin baradhee. Annaa har'a akka sa'aa sanirraa jammarree iddoo marqa guyya guyyaan guyya guyyaan guyya guyyaan nyaataa turre. Har'a mee obseen marqa keesseera isin galee. Waan biraa isinitti fakkaatan immoo yoo dhiira ta'anii waa hojjechuu maali waan akkana jedhan kun jechaadha. Ani saasaba keessan keessa waan nama jiru miti. Biyya ambaa kanatti namni martuyyuu ofiif jiraachisan nyaatanii ofii keessanii hojjettanii ofii keessanii godhattanii ofii kennaatiin kushiinaatti paastaa mokroonii waxii wala akkas akkas osoo obseen jiraatan dura eenyu hojjetaa ture ofumaan kiyya hojjetaa ture. Kana jecha mooyaa ijaatiin jechuun barbaadeetiin soraatan ximmi maal isin jechuu barbaadeetiin mooyaa hin qabna isin mooyaa jechuu barbaade. Dhiiga fakkaate obseen immoo kaamera na waraabaatiin jirti na duuba jirti. Fa'a jalaalaatiin jirti laal ishatti illee asumaanuu. Let's go. Yeah. Amma bishaan takkateera. Maraafiyyuu ibidda kana yookaan asirraa gadi buusuu waan naa maluuf jechaadha. Waan akkana lafa lafa Hin dandeenye. Asirratti na barbaachise waliin distii lafa kaa'uun gaffa'uufa gaffatti barbaada waliin akkuma isin jedhee. Gaffatti lixxatti barbaada waliin. Kaameraa hin unheeya. Bakka feete deemtu hin dhufaa si faana. Yamutii jalaalaa. Soll ich das zeigen? Genau. Ja. Nu marqaa isaa laalaala. Sumalee jiraachuun naanni sitti aana. Mo'ansa. Achuma warra bakka warraatti deebi. Adutii abontu ajamii zamana. Ajamii zamana. Ayaadilee hawasiidilee. Bakka feete deemtu siin dhufaa si faana. Lafi kaa lafichoo. Sumalee jiraachuu. Rafachuu dadhabe. Alalee aboontu ashamii Beloved. zamaana. Yeah! Laala amma. Yeah! Ashamii zamaana. Wayyaadilee. Si turgaa jira? Ani kan gaafati fixeenya akkati gaafa Ani immoo kama nama tokko marqa isinii galee isimaa marqa. inni nyaatu. Isimaa marqee ofii hiyyaa waan biraa nyaata. Maaliif beektanii? Waan biraatiif miti. Loostiin kan warra marqa nyaatu. Fedhiin Garuu nyaata. Maal? Adda kan keenyaa nyaata maal? Hin nyaanna walumaa. Wallah. Akka takkuma irraa kan masa. Wallah. Jabaataa dhufeera kan amma marqatti. Gaffaa olaana baate. Gaffaa. Akkasi dhagaa gaa'e sagartanii Amma xiqqoo erga kanatti asirratti wal nyaachiseen booda jechaadha. Marqaf jechuuf laala amma asirra teekini. galchitaa. Amma Teeknii kiyyoo qabatanii marqootu nam. Akkanatti godhadhaa akkanan godhadhaa. Safaqan godhaa miila hanqee akkanatti qabata. Miila tumsaa tami. Zafaq gooteertaa achiin gadi jette. Qabaa jettaa. Millassi Gaafi jetteerta bakkaasi akkanan goota. Naxalaa godhadhe malee jechaadha. Silaa caammaa godhe ilaalu kan bahu. Shaayisee. Si qabu. Mataa tumaraaf naayi. No. Qoy caammaa godhadhee dhufuu qaba. Naxalaa ture naa qabne isin galee. Innaa amma caammaa kiyya godhadhee jira. Let's go ilaala baate namni akka isin qabu hin barbaachisu. Namumayyuu isin hin barbaachisu. Maalii fi akkanatti mataa wanni isin teeknika bakka. Nama naa qabne jechuun dirqamaa miti. Achi booda wal nyaachisuu qabda beekta. Kun amma Wal nyaachistaa akkanatti. Akka laal. Maal waa gabataa tokko maqaa jedhamu. Waan nama tokkooti. Firqiq waan nama lama waan nama sadii hin dandeenye gabataa hin dandeenyu garuu. Adda deemna jechaadha. Kana nuunnuu fi kan nuunnuu fi kiyya kun. Wow! Eeggadhu lafi. Na waan si ajaa'ibu distiin kana immoo itti marqu xallaadha sin jettu. Kan eenyuti kun kan nuunnuu fi kan eenyuti? Maaltu Warqaan nati warqaa argatan. Tilaallash Kasi akkuma. kanatti wal nyaachiseera amma kun jechaadha. Irra deebistan haa xiixu. Xiixuu qaba marqattiin. Sii galee? Yaa seeraan bilchaachuu jechuudha. Mitiidha. Yaa. Akkas jedhan kaa warri beekan sii galee warri haadholiin keenya fakkeenyaaf hojjettu faachaa muudota qabattu. Amma laala harki marqattiin akkana jiraachaadha. Xiqqoo isiin wanni ta'uu qaba. Argaa artanii jechaadha. Wal jabaasaa jedhama. Kunniin furkukkoo maali jedhamu jira. Inna sunniin keessaa babbahee xiqqoo wal xiixa. Xiixu qaba. Bishaatti hin dabaltuudha xinnoo lafi. Laala awaan akkana kana. Ani ka bishaan itti dabalu kun Naa namni nagarra siistamii kee irra hojjedha jira kun. Ani ka bishaan itti dabalanii asii godha. No. Harkaa biraa yoo sana akkanatti akka argeen beeku. Bakka feete deemtu hin dhufaa si faana. Ilma akkasii guddisuudha argina Yemmuu jalaalaa Mitiire? addisuma baana. Mee maaltu sitti dhaga'ama marqaa kana marqaa Baay'ee marqaa marqotti. Akka nama hin dabbarreetti keessa faafaa godhaa kaasaa kaa. Xiqqoo isii galee daawwaalee otoo godhan beekan yoo nama kolfisiisu qabne. Malee. Yoo daawwaa godhe jechaadha. Siirees miti ee godhe hirriba nama qaba. Garuu kolfisiisaa qalbii sii godhaa naaman. Otoo waa hojjetu nama fakkeenyaaf waa dhageeffataa nama waa dhalu kana waa dhageeffataa dhasanidha. Sa'aatiin harkaa deema. Naa amma xiqqoo sii asirratti wal gaheetiin jira ibidda itti guddiseera waan ta'eef. Mammoo gadi buusaa jechuudha. Takkadha moraaliidhaan bakka moraaliidhaan kan ta'u. Moraalee. Moraal. Moraal. Moraal ilaala baate. Moraal ilaala baate. Moraal ilaala baate. Come on. Let's go. Let's go. Let's. Yeah. Yeah. Boom. Boom. Iskiriir. Boom. Boom. Yeah. Come on. Yeah. Amma bilchaata iyyuu abbaa. Abeet marqa. Wallaahi. Wallaahi maashaallah. Abeet marqa. Wow. Bakka. Wow jedhina. Waaw laala baate. Laala. Oo kunoo agartanii amma dhumate kan koo qofadha kan dalagamte mitiira. Yaa marqa nama laala marqa ga'uu isaa jechaadha akkanatti hin beekan bakka. Yaa, hin beekama. Wal harkisaadha bakka isinii galee. Maashaallah. Haza sheehu salaam. Achi booda kunneen faakan hin ta'a faakan hin ta'a xiqqooman nu gahee fu'aa fu'aa taarigaa illee as keessatti hin deebistaa zafaqqa gootaa zafaqqa gootaa. Wal irratti urgoodha. Urgoo hin baasnaa. Okay. Ni galee. Naa kanneen wajjin godheetiin jechaadha fu'a fu'a godhee billichi dirgama godhee wiixi godheetiin isinitti deebisa. Qophii kennaa godhumaatti nu faana tura. Boom! Yoo amma akkana asitti kaamera akkanatti galee margi babbareedeera. Yaa baay'ee qaba wallahi baay'ee Fu'a itti ergina fakkaatan. Fu'a, fu'a. Moonaaliza. Yaa. Achi bara orgoo siin barbaadu jira. Na. Yogurtii. Warra si godha asirra na. Yaa. Shablal, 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 Ooh. shablal, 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 shablal. Sana booda milshiitti naa buustaa. Tillee bukkee kee dhumaan jechuudha. Qammas jechuudha. Fa! Diblik, zibqiq, ha? Akka meemra? Maashaallah wallahi lokku. Beeka. Wal'argaan teenya nyaataa jedhi. Akkas egaa gaas walargaan keenya nyaata irratti taatu. Ciao! Ani jarjara hagam bira gahutti. So ilaal bismillaahi takkitti isii gursheenii kara nyaata keenyaatti eegallaa jira. Ha? Siifi maali? Home. No comment. Nyaanni qofa. Qofa kan nan dabaladha bannaan. Akkam ta'u? Wallaahi ajaa'ibaati. Kan ajaa'iba. Wallaahi billaahi kan dhugaa dubbachuuf akka biroo san ta'e ani bakka dheeraa miidha ajaa'ibaati. Ittiin boonuu dandeessaa kunuun argitu kan itti nyaachaa. Bismillah. Waliigala mataa dubbii. Kana fakkaataa qophiin keenya kan har'aa jechaadha. Marqa marqina inni jirra fataa inni taphataa wanna jechaa jechaadha. Akka takkisanitti mul'isanitti ni jirra. Akkam siitee ni jiraan? Ataasee na nyaanni. Asii dheeraa ofii. Wallahi baay'ee naatee baay'ee baay'ee naatee. Thank you so much. Baay'ee naa galatoomii. Ulfaadhu. Isin illee waan uffanna turtaniif galatoomaa Isinillee ulfaadha. galatoomaa like share subscribe gochuu hin dagatinaa. Du'aa illee naa godha wallahi guys. Akkasuma isin jedha. Assalaamu alaikum Warahmatullahi. wabarakaatu. Last Bye. peace. Last peace. Ciao.